Istaka. Beekama. Huh? Masha. Masha. Meetil maamirra deebi. Kudhan. Birrii kuma kudhanidha. Daraartuu jedhamti. Daraartuu Tulluu jedhamti. Ishii fiigdu sana miti. Aman kaan ture. Mulu barachiisuu illee qabu. Namaa gochuu hin danda'u. Nyaata nyaachi malee. Jibaa fi fakkeenya waan tokkorraa gadi bu'uu hin danda'a. Lafarra immoo Malee amma asii socho'uu gonkumaa hin dandeessu jechuudha. asii socho'uuf suura yoo socho'e malee qofuu hin danda'a waan ta'eef baalaansii waan hin eegganneef qofuu hin danda'a. Yoo socho'u waan xiqqoo gar tokkotti jennaan waan qofaa jechuudha. Akkanatti malee socho'u. Lukni keessumaa waan hojjetu jechuudha. Maal kan socho'u? Socho'uu hin danda'u. Fakkeenyaaf yoo akkatti gad deebisee fiigiyyaan akka jechuudha. Fiigiyyaan akka amma immoo naa godhu yoo isin Na yeroo wiilcharii irraa teessoo akkamitti teessa? Wiilcharii yommuu ta'u yoon qabadhee taa'e malee gaafa diimfaa waan tokko dabalama. Qama namni irra si kaa'ee irraa si buusuu qabaata jechuudha. Malee kophaa keef dandeessee irra taa'uu dandeessu. Waan bambirti karayyuu fi kiyyaan jireenya dhaabbadhee taa'uu danda'u. Birreen eegsiste akka? Beekamu. Masha. Masha. Meetil maamirra deebi. Kudhan. Birrii kuma kudhanidha. Daraartuu jedhamti. Daraartuu Tulluu jedhamti. Ishii fiigdu sana miti. Faarfattuu Daraartuu Tulluu jedhamti. Waldaa Fuura Tokkummaa Sillaasee irraa fi yeroo darbe viidiyoo waraabame argite kana gargaaruun qaba jettee birrii kuma kudha si ergite jechuudha. Maal jettaan Daraartuudha? Waaqayyo ishee eebbisu. Baay'ee baay'een gammadee dhufa. Akka malee gammadeen jira. Waaqayyo guddaa guddaa ishee eebbisu. Akka malee gammadee. Waaqayyo jireenya ishee bara ishee eebbisu. Fayyaa ishee fakkeenya. Maatii ishee obboloota ishee nagaan jiraachisu. Gara biyya isheetti nagaan ishee agarsiisu. Waaqayyo baay'ee bakka baay'ee gammadeen jira guddaa galatame jechuudha. Wanta hundumaa waaqayyotu gaarummaaf oola. Tarii isin tuttee hubachuu keessa manaaf carraa guddaadha. Yeroo itti carraa waan tokko maaf harkaan qabne akka wanti kiyya rakkachiis bashannanaa ture musan dhuftanii. Ammoo dhabdee kan biraan qaban ture. Jechuun isin kun keessan garuu baay'ee carra qabeessa malee gammallee sana waan jiraachaa jira. Isin baay'ee galateeffachuun barbaada. Obboloota kiyya biyyaan baa jiranis biyya keessa jiranis gargaarsa gochuu isaaniitiif baay'ee isaan galateeffadha. Darbees immoo akkan gargaarsa gaafadhu waan guddaa sun taane walumatti waliin jechuudha garuu fedhame qarshii 200 yoo naaf godhame anaaf waan guddaadha. Amma gara barumsaatti deemaa jira barumsis dhiyaatee jira. Booda waan baay'ee nama barbaachisuu danda'a. Yeroo barumsaa dubbisuun hin jira. Nyaata gahaa barbaachisa. Barumsaaf illee materiyaaliin barbaachisa. Isaallee kana gargaaree hin jira. Haalli koo baay'ee ulfaataadha. Obboleessi koo barumsaa hojii dhaabee jira. Kan mana bira jiru immoo barumsa deemuu fi kan nama itti obsa xiqqaa qaba qofaadha. Sababatu bakka taa'u lagaasaa nyaata sannaa jira. Kanaaf iyyuu obboloota kiyyaanii akkana gargaartanii ani baay'ee rakkatee jira gaarii keessa jiru. Kan isin manaaf dadhaa waaqa gaditti hin jedhaani. Sooshaal miidiyaa irratti baay'ee dubbadhu yoon baadhiyyu kun gara keessanii carraa argadhee jira. Kanaaf immoo na cinaa dhaabbadha. Dhukkubni kiyya immoo garmalee ulfaataadha. Jechuun gaafa namatti masalphaa ta'uu mala. Dhibeen fi garmalee baay'ee ulfaataadha jechuudha. Hanga namatti manee walitti jechuudha. Miira dhukkubbii namatti hin dhaga'amu garuu ofii isaatiin addoodha. Fakkeenyaaf nama tokko nama hin jiru taanaan ulfaataa jechuudha. Ofii keessa socho'uu hin danda'u. Halkan illee nama na sochoosaa bakka hin ciisuu fi kallattii tokkoon ciisaa yoo hin ture yoo namni na galagalche malee galagaluu hin danda'u. Sababii kanaatiif kaleen kiyyallee baay'ee dhukkubaa jechuudha. Kaleen mirgaadhaan sababa yeroo baay'ee ciisuuf illee waan dhukkubuuf nama na galagalche. Kiyyaan galagaluu hin danda'u. Kanaaf immoo gargaarsa nan barbaada. Dhibeellee wanti gaafachuu barbaadu. Dhibeen kun sukkuummaa fi dhiibbaa barbaada. Jechuun maasajii barbaada. Sanaaf illee dokteeronni kanaan dura himuu yaalamaa ture akkan maasajii godhannatti manii turani. Sanaaf immoo gargaarsa waan dhabeef dhiise. Sanallee qarshii muraasaan illee yaalame baay'ee gaariidha.
maaliif hojjettanii dhibeen kun hammaachaa deema akka addunyaatti yoo ta'an hangammaatti qoricha hin qabu dhibee qoricha hin qabne jechuun baay'ee ulfaataadha. Isaan akkanaa jedhanitti nyaata gaafi sukkuumaa ganamaaf galgala yoo goote malee carraan isitti hammaachuu isaa baay'ee ulfaataadha. Maaliif kan inni miidhu iddaa fi ashaaraa jechuudha. Sababii kanaatiif illee osoo qarshii muraasaan illee deemee yeroo ta'u guyyaa muraasaaf ganama yookaan galgala sukkuumaa naaf godhanii anaaf baay'ee gaariidha. Maaliif gaafa isaan sukkuumaa naaf godhanii yeroo mana nyaatti ilaalan ture illee xiqqoo gaarii ture haalli kiyyaa jechuudha. Amma fakka ofii kiyya sochoosuu waan hin dandeenyeef immoo isaan immoo tartiiba isaatiin naaf gochuu danda'anii isa kanaaf illee isaan gaafadha. Osoo maatiin kiyya illee na gargaaruuf illee humna hin qabani. Obboloonni kiyya illee akkuma kana namoota baay'ee illee gargaarsa gaafa hin ture garuu obboloota kiyyaanii nama tokko lama sadii taatanii kan isa walitti dhuftanii naaf gootan naaf waan guddaadha. Guyyaa tokkonis nama guddaa jechuun barbaada.